Ajjeechaan beektotaa fi ummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru akka ittiin fufneef ummanni Oromoo miira tokkoon gara qabsootti deebi'u qaba jedhan obbo Baqqala qarba. Ummanni Oromoo biyyoota alaa jiraatu gurmaa'ee hiriira bahuun waa'ee miidhaa ummataa biyya keessa jiru irra gahaa jiru hawaasa addunyaa quba qabaachisuun dhiibbaa uumuu qaba jedhanii jiru. Wabii Xilahuun yaada isaanii akka chaanotti qopheessee jira. Harra shakkiin akka uumamu yaadni uummataa akka bittinnaa'uu fi dhugaan akka hin baane taasisaa kan jiran irra caalaan warra kaleessa qabsaa turanidha jedha obbo Baqqalaa Garba. Kanaaf qabsoon har'aa akka kaleessaa salphaa waan hin taaneef of qopheessuun barbaachisaadha jedhu. Warri dhugaa qabatanii gatii kaffaluuf qophaa'u ta'an kanneen akka obbo Battee Urgeessaas jiraachuu simaniiru. Ummanniif hayyoonni gurmaa'uun tokkummaan ka'uun sochii qabsoo kaleessaatti deebi'uun barbaachisaa ta'uu obbo Baqqalaa Garbaa dhaaman jiru. Hoggansi jabaan uumamee jennaan deebisanii finiinsanii sirna amma jiru kana yeroo gabaabaatti aangoo irraa buusuun kan danda'amu illee natti fakkaatan. Maaliif uummanni inni galeessa miidhamaa jiru daranuu miidhame malee wayii takka argataa jiru. Warri argate warra isaan keessaa bahe namoota muraasa duwwaadha. Namoota qubaan lakkaa'aman. Eenyummaan isaanii miti bifti isaanii illee kan beekamu jechuudha. Bifti isaanii gogaama isaanii adduma isaanii na olaalta eenyufaa akka ta'e warra irraa fayyadame eenyufaa akka ta'e akkasumatti hin beeku ni danda'ama. Wal ijaaruun qabsoo kaleessaatti deebi'uun dirqama kan jedhan namni hundumtuu maaltu argamee jedhee of gaafachuu fi itti yaaduu qabaa jedhan. Ummanni Oromoo biyyoota alaa jiraatu wal qindeessuu fi wal dhaga'ee uummata biyya keessaaf sagalee ta'uu akka qabu hubachiisaniiru. Dhuunfaadhaanis nurraa eegama. Kana gochuutu nurra jira jedheeti yaadaan. Kanaaf walumaa galatti sagaleessaatti deebi'uu qabna. Qabsoo sagaleessaatti haaraa godhanii deebi'uun barbaachisaadha. Uummati qawwee jala jiru, uummata beelaan amma camaa jiru, uummata rakkoo guddaa keessa jiru, uummata bahee galuu dadhabe sana isa eeguun inni maa ka'uu dide, inni maa kana gochuu dide jechuun hin danda'amu. Akkaataa inni itti eegamaa jiru, akkamittiin akka inni xaxamee jiru. Akkamittiin akka inni hidhaa dachaa meeqaa keessaa akka inni jiru. Obbo Battee Urgeessaa bifa kanaan dhabuun hedduu kan nama madeessuu fi nama gaddisiisu kan jedhan obbo Baqqalaan Batteen siyaasa geggeessuu keessatti urjii fi jaallatamaa akka ture hima. Ummanni Oromoo biyya alaa afooshaanis waldaalee hawaasaanis qindaa'ee hiriira bahuu senaateroota bira deemuu mootummaa biyya keessaa jiraatanii bira deemuun dhiibbaa gochuu eegaluu qabu jedhan. Ani yeroo gabaabaa keessatti kan irraa eegu wal gurmeessee akka kaleessaatti afooshaa isaatiin isa ta'u komuniitii Oromootiin hiriira bahee gaafachuu sagalee ta'uu fi warra senaatoroota bira deemu, warra aangawoota mootummaa bira deemu, dhiibbaa irratti gochuu wanta deemaa jiru kana uummata biyya kanaas quba qabaachisu, hooggantoota biyya kanaas quba qabaachisu, dhiibbaan karaa adda addaa akka inni irra gahu gochuuni. Kuni uummata daayaspooraa irraati kan eegamudha. Komuniitii Oromoo irraa bakka jiru hundumaatti kan eegamudha jedheeti yaada. Qaamni kamiyyuu akkaataa Batteen itti ajjeefame kanatti ajjeefamuu hin qabu kan jedhan obbo Baqqalaa Garbaa yoo raawwatame immoo itti gaafatamaan mootummaa mataasaa akka ta'e dubbatan.